بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير الجارح. بالله كم تستطب. Namni martinuu laalee argu, dhiiras tahee dubartiin, beekaa wallaalaan, laafaa jabaadhaan, gadaa teenna tanatti balaan maa heddummaata, maa deddeebi'a, yoo deebi'e maa tura yoo jenne, sababaan isaa adhunuubu wal macaasii, dhanbii fi macsiyaadha. Gaafa namni namooma qabu biyya jiru, gaafa namni rabbooma qabu biyya jiru, caamni biyyarra hin turre. Wayta gadi bahee kadhate roobaan gale. Warri gadaa sanii roobni guddatee biyyarra hin turre. Guyyaa gadi bahee kadhate Rabbi isaanii caamsee gale. Khalqiin gadaa sanii maaliin Rabbi akkasitti isaanii awwaate yoo jenne, dhanbiin hin takkata, ma'siyaan hin takkata, Rabbi irratti adaba dhabuun subhaanahu wa ta'aalaa, rasuula Rabbii irratti adaba dhabuun alayhi salaatu wassalaam, dhanbiin garteetiniin ammoo tunuu qallaba tahuun, wanni akka ar'aa osoo diinaan Rabbii lallabu waan badduu jedhee, waan hin malle, waan fokkuu jedhee diinaan Rabbii lallabu, haraama diinaan Rabbii fokkuu jedhuun duniyaan qallabaa ittiin buluun kun hin takkata. Gadaa dhanbiin lafa tana keessatti baay'attu, balaa Rabbii kennaattuuyyuu biyya qabata. Wanni nurraa eeggamu yoo balaan baay'atu, wayaa obboleettii tiyya, wayaa obboleessa kiyya, aabboo aayyoo, dhanbiin tuni, kijibuun ar'a qallabaa ittiin bulan, isa balaa gadi harkisutu isa. Waanyoon, dharti, zulmiin, mala walitti baasuun, ija walitti qisuun, funyaan walitti butuun, hidhii micciiruun, ollaan wal gatuun, rahimni wal buusuun, haati ilmoo ofii akka dhiirsaatitti ofirraa eeguun, hintala ofii akka dhiirsaatitti ofirraa eeguun, hintalti bobaa haadhaatiif hin dhaarte algala tahuun, ilmi bakka abbaan hin beekne ooluun, dhaquun, ugguun, dhibdeen tuni guutuun isii dhanbii gadaa ardhaa ittiin qabamnee jirru. Wathaaniyan, aaqilli aaqilaa quudhuu dhabuun, aalimni aalima quudhuu dhabuun, yoo wal gayan waan tumatanii irratti walii galan marroo lammaffaa sadaffaa isima akkasitti jirtu itti deebi'uu dadhabuun, dadhabina sa'aa ardhaa dhufee biyyoo qabate. Furmaanni isaa maali kanniin jennee jala deemnee ilaalla. Furmaanni kanniinii maali? Wayaa nama qotee buluhoo akkam jirtamee laali. Maarashaan kee lafa ambaa fuudha, guddoo tantee ta qotattu tana irra xiqqishuu ambaa san kajeelta. Dhugamaan namni abbaa lafaati jedhaniini ka lafa harkaa qabu kuni guutuun akkuma asii abbaa lafaati siin jedhan, achillee abbama lafaati. Ati Rabbi biratti illee abbaa lafa tanaati. Ati homaa haramni Rabbii keessan buune, homaa wanni guyyaa qiyaamaa sirratti ka'u hin jiru. Taakkuu takka lafarraa murattee haraamaan sababa isiitiif faa'ilii Rabbii qabamtee dhiyaachuun hedduu. Gara lafaatii wanni karra jannataa dura si dabarsu homaan jiru. Tole, wayaa naggaaddee birrii horateo guyyama tokkocha kakuun dharaa fi zulmii sirraan baane, ka gabaa fiddee gurgurattu keessatti makaan sitti hin jiru, jiidhaa gogaa walitti hin daballe, yaraa jabaa walitti hin daballe, homaan jiranii qulqulluudha makaan qabu jettee namni ati itti gurguratte ka qiyaamaan si himata hedu homaan jiru. Tole, wayaa nama Rabbi si dubbise, arrabni kan kee foon dhiiraa dubartiin tuyne, dhiiga dhiiraa dubartiin tuyne, homaa gaafiin akkanaa sitti ka'uun hedu. Haasib nafsaka qabla an tuhaasab. Osoo humni biraa sitti seenee sin tooyanne. Ofii of tooyadhu deebi'i gara Rabbii keetii. Araarama gaafadhu Rabbiin. Mata dureen har'a waan qabannee dhufne al-istighfaaru min adh-dhunuub. Yakkoota raawwataa turte irra ati Rabbitti deebi'u. Dhiifama Rabbiin gaafachuu an taxluba minhu al-maghfira. Naa dhiifama tahi Rabbi hoo. Dhiifama naa tahi mootii kiyyaa ati jechuu. Wanni ati Rabbii keetiin dhiifama naa tahi jettuun suni waan jidduu keetiif jidduu Rabbiititti bade. Waan jidduu keet jidduu keetiif jidduu Rabbiititti bade. Salaata miidhuu, sooma miidhuu, Wantoota adda addaa waan Rabbi irraa si dhoowwe miidhaa itti argamsiisuudha. Ta isiidhaan ati ruuhii tante zollomte dhiifama Rabbiin gaafadhu. Yoo wanni ati balleessitee istighfaara irraa deebitu suni haqa banii Aadam taate isii galchi. Aynii isiidhaa fuudhi abbatti deebisi. Haga sirraa bulche dhiifama naa tahi jedhiin eegasii Rabbii kee dhiifama gaafadhu. Yoo waan zaata hin qabne namaan waa jechuu, seenaa isaa gurraachessuu taate dhiifama isa gaafadhu. Yoo ati isa dhiifama gaafatte malee istighfaaraa fi tawbaalleen abadan. Tawbaa fi istighfaarri illee abadan sin fayyadu waan taheef jecha. Kallattiin namichatti qajeeli. Namicha kana dhiifama gaafadhu. Yoo haqa zaata qabdu taate fuudhii galchiif. Eegasii Rabbii kan kee istighfaara itti deebi'i. Astaghfirullah jedhi. Waan ruhiin tee sitti waswaaste astaghfirullah. Araarama Rabbiin gaafadhu subhaanahu wa ta'aalaa. Istighfaarri xaa'aa Rabbiiti. يقول صلى الله عليه وسلم إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. شوف رسولك إن عليه الصلاة والسلام أفضل أنبياء طمر أنبياء خاتم الأنبياء والمرسلين الذي يقول الله له جل وعلا وإنك لعلى خلق عظيم. ربي مكان إسانيتي نبي مكان إسانيتي في سينان إساني الله قرآن كيستك قرأ ماجر محمد رسول الله لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Nabiin Rabbiin keenna akkanatti dubbatu subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu ani adada guyyaa aduun isa keessa baatuutiin si'a yookaan marraa 70 ol Rabbii kiyya dhiifama gaafadhee isatti deebi'a jedha rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Yoo ati namni shahaadaan si dhaqqabde guutuun Balleessaa qabaachuu kan kee amantee, dogoggoraa tahuu kan kee hubattee, nama harki xurii, nama miilli xurii, nama kofti xurii ka garaan xurii, nama afaan isaa xurii, nama ijji isaa xurii, nama gurri isaa xurii, Ka ijji kan kee waan Rabbi hin laalin jetteen laaluu turte, gurri kee waan Rabbi hin caqasin jedheen caqasuu ture. Harki kee waan Rabbi hin qabatin jedheen qabatuu ture, miilli kee bakka Rabbi hin dhaqin jedheen dhaquu ture. Garaan kan kee waan Rabbi hin nyaatin jedheen nyaachuu ture, afaan kee waan Rabbi hin dubbatin jedheen dubbachuu ture. Tahuu amantee yoo Rabbii keetitti deebite Badhaasa guddan Rabbi irraa sii dhufa. Badhaasa guddatu Rabbi irraa sii dhufa. Rabbii keetitti amani. Rabbii kan kee sodaadhu. Amantee Rabbiin sodaatte taanaan yakka kan kee istighfaara deebi'i Rabbitti. Walaw anna ahla alquraa aamanuu wattaqaw lafatahna alayhim barakaatin min assamaa'i wal ard. Subhaanallah. Osoo qubattoonni gandaa amananii natti jedha Rabbi. Na eeggatanii taqwaa jechuun ati Rabbii kee eeggachuudha. Natti amananii na dhuga'oomsanii na eeggatanii waan godhan guutuu keessatti, waan jedhan guutuu keessatti, akka itti bobba'anii galaniif akka itti horanii horatan guutuu keessatti osoo na eeggatanii, ma'anaan na eeggatanii na sodaatanii jechuudha. Barakaa samaawaataa guutuu itti gadi bana an jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lafatahnaa alayhim eesh barakaati mush baraka barakaati min assamaa'i wal ard, karra barakaata lafaallee banneet karra barakaata samaawaatallee isaa bana an silaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf kana argachuudhaaf erga Rabbitti amantee Rabbii kan kee sodaataa taateen booda, Rabbii kee saa'uu eeggataa taateen booda, mee istigfaara Rabbitti deebi'i. Hiyyummaan si haa uggitu, mee deyni si haa uggu, mee rakkoo fi balaan adda addaa si haa uggu. Yaa akhi, Rabbi qaalii seene, istaghfirillah, Rabbii kan kee dhiifama gaafadhu yakka kee. Istighfaarri ati Rabbiin dhiifama gaafachuun kuni xaa'atun lillaahi subhaanahu wa ta'aalaa. Ati mootii kee tole jechuudha. Rabbii kan kee tole jechuudha. Haadha manaa abbaa mana keetii keessatti, abbaa manaa haadha mana keetii keessatti, ilmaa ilmoo haadha abbaa kee keessatti, ollaaf ollaa wal keessatti, rahimaaf rahima wal keessatti Rabbii keessan eeggadha. Mucuca kalee argame deebi'a Rabbitti. Mucuca sekondii amma dubbannu kana dura argame deebi'a Rabbitti. Namni ilma barakaa qabu dhaluu barbaadu, namni hintala barakaa qabdu dhaluu barbaadu, tokko tokkorran ejjatu, tokko tokkon uggu, tokko tokkon waraanu, nagayaan wal bira bobba'ee gala. Obboleeyyan keenna, namni umriin keessan murteesse of duuba deebi'aa laalaa seenaa jara dura. Kalqii ujoollee ooltanii bultanii waliin jedhuu ture. Haadha Abdurrahmaan ooltanii bultanii, haadha Abdallaa ujoollee cufattanii banattanii, warra akkasii wal kabaje. Nu mara nama Rabbitti deebi'ee Rabbiin dhiifama gaafatu Rabbi nu haa taasisu. Ati marti gadi bu'ii of laali. Rabbii keetitti deebi. Maghfirati dhunuub. Badii tantee ta ati dabarsite san, yakkoota golgolaa fi iftutti ati raawwataa turte san dhiifama Rabbi isa sii tayuudhaaf sababaadha. Ati Rabbii kan kee dhiifama gaafachuun. Yaquulu subhaana: faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa. Nabiyyallaahi Nuuh alayhi salaam akkana jedha ummataan: istaghfiruu rabbakum, Rabbii keessan dhiifama gaafadha, Rabbii keessan dhiifama gaafadha, inni akkaan araaramaa tahee jira nama araarama isa gaafate, akkai jedha. Akkasuma istighfaarri sababa rooba gaarii Rabbi irraa argachuuti. Yoo roobni nama dhibe, yoo kirfaffuu inni tahe, ati zambi irraa istighfaara deebite yoo tahe, si badhaasa Rabbi: yursili samaa'a alaykum midraaraa. Istighfaara yoo ati deebite, yakka kan kee irraa dhiifama yoo Rabbiin gaafatte, gadi baatee bishaan qulqulluu cancanan jedhamne, ka lolaa hin jedhamne, ka dhugan gabii qalbii, ka qaama dhiqu, ka bishaan uffata qulqulleessu, ka duniyaan tuni guutuun bineensaa fi ilmoon namaatii fi heeywaanni wanni ati hin beeyneef ati beeytu guutuun gab itti jettu, ka taraan lafaa katar ta'e isaan walitti dacha'u, ka biyyeen isaan bokoytee malkata qudraa Rabbii mul'iftee gadi dachaatu gubbaa kanaa gad isinii naqaan jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ka yoo Rabbi isa dhooggate namni tokko gubbaa kana dhaqee fuudhee habbuuqqii takka siin finne, laa malakun muqarrab walaa nabiyyun mursal ahadannaas, nam tokko kabalaan siin dhufu gubbaa kana yoo Rabbi achitti hambise. Rabbi hidhee halaaka nun godhini subhaanahu wa ta'aalaa. Eegasii araarama Rabbiin gaafachuun kun, istighfaarri kun, sababun li imtidaadil amwaalii wal baniin, ilmaan qanani'uu, qabeennaan qanani'uudhaan sababaa taya. Namni ilma tartiiba qabu barbaade, ilma tartiiba qabu barbaade, garaa goge jiisuu barbaade, maseenni akka horu barbaade guutuun istighfaara guddise taanaan isa badhaasa Rabbi. Wayumdidkum bi'amwaalin wabaniin akkana jedha Rabbi Qur'aana keessatti. An isin qananiisa qabeennaa fi ilmaaniinillee jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Eeywa akkasuma Istighfaarri sababaa seensa jannatootaati yooka ooyruu gaggaarii ta bubbeen midhaan isaa qanani'ee olii gadi gara gaggalchitee yeroo hedduu xaafii yoo laaltu waan oorruu yaa'aa jiru fakkaata. Qamadii tolee fi biqilaa garbuudhaa yoo laaltu waan oorruu tole oorruu yaa'aa jiru fakkaata. Yooka jannaata jechuun ooyruu duniyaati. Yookaa jannatuma Rabbiin gabroota ofiiti qopheesse san sababaa seensa jannataa sii taya istigfaarri. Yookaa qananii oorruu teetiiti sii taya. Akkasuma istigfaarri sababaa quwwaati quwwaa ati qabdu waliin. Yoo kaleessa quwwaa qabaatte, quwwaa hikmaa qabu Rabbi sitti kenne, ganamaa galgala istighfaarri quwwaa ati qabdu san irratti quwwaa biraa sii dabala. Nama quwwaan isaa dabalame Rabbi nu haa taasisu, nama Rabbi quwwaa irraa fuudhee harka jalaa qabate Rabbi nu hin godhini. Yaquulu subhaana, wayazidkum quwwatan ilaa quwwatikum. Humna dur isinii kennee isin bira jiru irratti sababaa isin istighfaara guddisuutiif Araarama na gaafachuu guddisuutiif, yakkarraa natti deebi'uu guddisuu keessaniitiif quwwaa biroo isinii dabala an jedha Rabbi jalla wa'alaa. Akkasuma mataa'an hasanaa qananii gaarii si qananiisa Rabbi waan gammachuu argita kaayaa kaayoo tantee kullii keessatti. Wayaquulu subhaanaa yumatti'akum mataa'an hasanaa qananii gaarii isin qananiisa an jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma istighfaarri astaghfirullah wa atuubu ilayhi astaghfirullah wa atuubu ilayhi yoo ati jette balaa'a dhufe karaa deebisa Rabbi sirraa. Rakkoo sitti fuula deebite ilmatti sitti, niititti, ala keetitti, mana keetitti, diinaa diinaggee keetitti, biyyaa biyyoo tee mudachuudhaaf dhufe karaa deebisa duniyaan guutuu walii galtee biyyoon guutuu walii galtee yoo garteetiniin ammoo tunuyyuu istigfaara dachaate tawbaa rabbitti deebite balaa karaa deebisa waan taheef jecha ati marti istigfaarri amaanaa rabbii keennaati. Wamaa kaana Allaahu mu'adhibahum wahum yastaghfiruun rabbii kiyyatu waan jedhu ani Tuuta takka haala isiin zambii irraa natti deebitee dhiifama na gaafattuun takka hin qixaaxu an jedhe Rabbi jalla wa'alaa. Nama tokko haala inni dhiifama na gaafatuun yakka dalage irraa natti deebi'uun hin qixaaxu an jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Dhugaa Rabbiin keenna jalla wa'alaa nama balleessee badii ofii san i'tiraafa tayu hin haleelu irmijjaa ittiin fudhatu qaalii seene rabbi zaalimaa miti rabbi jalla wa'alaa zulmii ofirrattillee haraama godheet nullee akka walin miine haraama nurratti godhe rabbi subhaanahu wa ta'ala zulmii jechuun afaan arabaati miidhaa namni wal miidhu tanatu zulmii jedhama Azzulmu zulumaatun yawma alqiyaama. Zulmiin guyyaa qiyaamaadhaa dukkana. Tarkaanfii ambaan waliin sitti hin dhiiftu waan taateef jecha zulmii eeggadhu. Yoo ati zaaliman tahin Rabbi irmijjaa sitti hin fudhatu. Akhii fillah. Laa tazlimanna idhaa maa kunta muqtadiraa فالظلم ترجع عقباه إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنمي لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم ترجع عقباه إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنمي أسين كفني haga dandeettu zulmii eeggadhu rabbi si haa dandeessisu wanni zulmii eeggadhu siin jennuuf jedhe zulmii booddeen isii nadaamaadha nadaamaa irra awwaluma irraa of eeguu wayya hin seenoyta zulmii eeggadhu Zollamte yoo ta'e waan zaata qabu taatu galchi. Waan zaata hin qabne taatu dhiifama gaafadhu abbaa. Ergasii Rabbii keetitti istighfaara deebi. Qul astaghfirullaha wa atuubu ilayhi. Astaghfirullaha wa atuubu ilayhi jedhi. Rabbitti deebi'i. Tanaamu aynaaka wal mazluumu muntabihu. Yaa zaalima, ijji tantee lamaan hin rafti, miidhamaan hin rafuu beeki. Qaaxiraayaa bulaa namni summii ati qaama isaatitti nayxe. Maal dalagaa? Yad'uu alayka, tokkocha kiyya sitti kadhata. Tokkocha kiyya sitti kadhata khaaliqa samaawaati wal ard. Wa aynullaahi lam tanami, ijji rabbii hin raftu. Amma durallee hin rafne, ammallee rafaan jirtu, ammaan boodallee hin raftu. Rafuun ija rabbii kennaa sifaata rabbii kennaatii miti subhaanahu wa ta'ala. Hin dhagaya rabbi golgola halkanii ka'ee rabbi sitti kadhata waan ta'eef jecha zaalima hin tahin. Kun mazluuman walaa takun zaalimaa. Miidhamaa tahi malee miidhaa hin tahin jedhe rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Zulmiin nama miidhame san hin raffiftu. Golgola halkanii taa'ee rabbiin sitti kadhata ijji rabbii hin raftu. Sihaamu leyli laa tukhxi. Xiyyi halkanii hin dogoggortu jedhe imaamu Shaafi'iin. Namni golgola halkanii ka'ee rabbiin namatti kadhatu bitaa mirgan gortu warwaanni isaa sun rabbi bira bu'a. Galmeen sun laalamee yoosuu deebii argata waan taheef jecha miidhaa hin tahin miidhamaa tahi malee yaa Abdallah. Istaghfirillaha subhaana. Rabbii kan kee araarama gaafadhu osoo ati rabbiin istighfaara isa gaafattu dhiifama isa gaafattu rabbi si miidhu qaalii seene. Akkasuma istighfaarri sababaa garteetiniin ammoo tunuu nama kalee darajaa qabu darajaa biraa rabbi isaa dabaluuti. Yaa nama kalee ga'een si bira jiru hoo istighfaara guddisi ga'ee si bira jiru san irratti ga'ee biraa rabbi sii dabala. يقول سبحانه ويؤتي كل ذي فضل فضله. كل نما درجات أبو أن إسا درجة اتقول إيه درجان إسا بira jiru درجة biroo isaa dabara yoo inni istighfaara guddise jedha rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Gabroota rabbii ati marti rabbii kan kee sodaadhu subhaanahu wa ta'ala. Irra waqtiin ati istighfaaratti hajamtu halkanii fi guyyaadha. Gabroonni rabbii irra hajamoo ilma namaati gara istighfaaraatitti. Masdara fitnaa waan taateef, masdara rakkoo fi cinqaa waan taateef jecha irra hajamaa namaati ati gara istighfaaraatitti beeki. Waan halkanii fi guyyaa dogoggorri sirraa yaa'uuf jecha. Araarama rabbii kan kee gaafadhu rabbi sii araarama. Rabbii kiyyatu waan jedhu ka sirra si beeku. Yaa cibaadii innakum tukhxi'uuna billeyli wannahaar wa ana aghfiru dhunuuba jamii'an fastaghfiruunii aghfir lakum. Cibaadii isinin jedha rabbi. Gabroowwan hawaa nafsa isinin hin jenne. Gabroowwan shayxaanaa isinin hin jenne rabbi. Gabroowwan loowwanii fi birrii qamadii isinin hin jenne rabbi. Gabroowwan kiyya akkas isinin jedhe rabbi. Yaa cibaadii isin halkanii fi guyyaa dogoggortanii ani nama dogoggora macsiyaa fi zambii keessanii dhiifama isinii ta'u dhiifama na gaafadhaa dhiifama isinii tayaa jedha rabbi. Idan dhiifama na gaafadhu mootiin keessiin jedha dhiifama rabbiin gaafadhu dhiifama sii taya rabbiin kenna jalla wa'alaa. Akkasuma istighfaarri sababaa rahmanni rabbii gadi bu'uuti. Rahmanni rabbii kiyyaa nuzuulan ba'da nuzuul amma amma sirratti gadi duuddi. يقول جل وعلا لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. ilmaan aadamiyoo maaliif istighfaara natti hin deebine dhiifama maanan gaafanne akka rahmanni narraa isin gayuuf jecha jedha rabbi. Ati yoo istighfaara guddifte ganama galgala rahmata rabbiittu fuula sitti deebi'a. Rahmata ofii sii godha rabbi jalla wa'alaa. Yaa rabbi nama ganamaa galgala istighfaara guddisee rahmanni kan kee isatti deebite yaa rabbi na taasisi. Ilmaa ilmoo tiyya alaa mana kiyya keessatti du'aa kiyyaaf jiraa kiyya keessatti mataa du'aa kiyyaa aayyoo tiyyaa fi aabboo kiyya naa godhiiti. Nama garteetiniin ammoo an ganama galgala istighfaara si gaafachuudhaan Du'aa kiyyaa fi jiraa kiyya rahmanni kan kee isa gahe yaa Rabbi na taasisi. Rabbi nuu haa dhaga'u. Akkasuma obboleeyyan keenna istigfaarri nabitti hidhachuudha alayhi salaatu wassalaam. Nabiyya rahma, nabiyya tawxiid, nabiyya ashaabi alcaqiida salawaatullaahi wa salaamu rabbi alayhi. وهو تأسم بالنبي صلى الله عليه وسلم نبته الأتشودة لأنه كان يستغفر الله سبحانه وتعالى في اليوم أكثر من 70 مرة. يرى 70 أول ربي وفي أرارم قافة نبينا عليه الصلاة والسلام. وفي رواية يستغفر الله في اليوم 100 مرة. أكثر روايان 70 اتأكيت dhibba kana jedha ulamaani kenna. Guyyaa keessatti yeroo 100 araarama rabbiin gaafate. Idan ati eessa jirta? Ayna anta min annabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam? Nabiyyii kenna Muhammad irra eessa jirta? Bakka jirtu of laali. Yoo nabiin guyyaa keessatti gisee 100 araarama gaafatu rabbii ofii, ati hoo eessa jirta? Ka hundee dhanbii fi macsiyaa taate salphatti of laaluun qabdu yaa akii. Kanaaf mee erga garteetiniin ammoo tunuyyuu daliila qur'aanaa fi hadiisaa keessaa baane, aqwaalli culamaa kennaa istigfaara keessatti hoo maal fakkaata? Rahmatullaahi alayhim ajma'iin. يروى عن لقمان أنه قال لابنه، لقمان الحكيم أكجدو ilmoo isaatiin, ilmoo tiyya, عود لسانك, arraba kee leenjisi ja'an. عود لسانك, lisaana kee leenjisi, arraba kee leenjisi. Maal leenjisa? اللهم اغفر لي jechu, yaa rabbi naa araarami jechu arraba kan kee leenjisi jedhan. فإن لله ساعات لا يرد فيها سائل أو فإن لله ساعات لا يرد فيها سائلا. Rabbii kennaa yerootu jira ka kadhataan isa keessa hin deeffamne hongo, yooka ka rabbi isii keessa kadhataa hin deebifnetu jira. Arraba kan kee yaa rabbi naa araarami jechuu leenjisi jedheen Luqmaan ilmoo ofiitiin. Atillee ilmoo keetiin akka jedhi. Luqmaan hin bichatu ilma dhale. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم akka jedhe bar. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Akkanatti ilmoo ofii leenjise namni waa dhale, warri hikmaa qabu, warri hikmaadhaan dhale, warri kaayoof dhale, warri kaayoof hore, warri nama isaa kenne beeku, ka waan ilmoolee tana horeef beeku akka jedheen ilmoo ofiitiin jedhiin. Atillee itti gaafatamummaan ilmoo tana sirra jira, fuula rabbiitti sirratti ka'a waan ta'eef jecha. يا أخي في الله, akkasuma haati teenna Aishaan waan jettu رضي الله تعالى عنها: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. Jannatatu jira nama بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير.